biyya kana keessa bakka hunda nageessee bakka asii galee mi guyyaa torbaanitti wonkaan ala darraa asii galee mi ganna baasee rahaa na goosisu. Bakka nama akkasii si yoo kam xiqqaatee bishooftuu bakka adda addaa waliin deemnee na tasnaannessisuu hin jiraa miti. Nama akkasii ta'uu qaba. Maashaallah. Amantiin isaa maal ta'uu qaba? Amantii waan fedhetti amanu maftuu no. Aboota hangaatu. Wallahi yoo barbaade dhagatti amanu min agabbaኝ. Kiristaana isaa ta'u. Ande kiristaana maal rakkoo qaba Oromoo qofa haa ta'u. Amma yoo dubbiin ammaatee እንደውም nama qofa haa ta'u bakka jaamu geenye jira. ሰው ብቻ ይሁን ፍቅር ያቅ jaalala qofa haa beeku naan kabakkabu. Min agabbaኝ. Miskin hangaatu wallahi. Aan tokkoffaa muslima ta'uu qaba. Lammaffatti ilma Oromoo ta'uu qaba. Sireesii waan ta'e ilma Oromoo ta'uu qaba. Sadaffaratti maallaqa qabaachuu qaba. Islaama nama diini jabaa ta'uu qaba. Nama zimbuluu adallam. Zimbuluu akkanatti talkaashaa salaata ishee salaatu miti. Nama jabaa ta'uu qaba. Wallahi. Islaama maqaa qabu min agabbaኝ ነው barbaade salaatu ነው barbaade hadis maftuu no. Yoo nama diin qabu akkana si ambashabashu tahee lubbuutti yoon salaannaa salaata atis niqaama godhadhu sin jeewu waa hundaan guutuu ta'e. ደስ ይለኛል Ani bakka jiraachi warraa jedha. እንጂ bu'an yoo akkasirra haa nagoosisee beete kiristaana nageessi jiraatillee inni wajjinin deemaan. Qoy siifenti maaliin fuula gurbaa jawwee fa'aa horsiisan ka jawwee fa'aa hidhamee beesan. Wajawwee fi waraabessi fa'aa horsiisan. ልጅ ያሬድ ሞ ምሳለው ወጃርቲ ከባበር ስላቲኔ jaarti isaa Oromoodha. Oromoo እንደሆነች አላውቅም ገሩ ጃርቲ ያከቀቡና አይሚያኑ ፈፈዴቲን ጋፋ ብራይተን ደምነሳ ወጃሶይኔ ምናም ኛታ ወዲኛኔ ምናም ሚስት ያለኝና እንጀ አንድራኑ እትኒ ማንኔ ጨርመን ራጄ በቃ ሚስት ቀብዳ አንም በይነት ፍሬወር ምናም እንጀ ተመዝ ጉርባስ በቃ ደም ከስቲ አመንቲርን ካትን ሲቪሳ ወራ ደሞ ጉራ ቢያመንቲ ደንታን ቀብደኔ ምንጭዩ አሲባ ራሱ መረላል ተመን ለምን ሆኖ ዲያመንቲ ራና መደለጉን ጅሩ ታውቂያለሽ ግን ሳዱ ገድባድበትን ቤኻ አሞ ገሩ ጋ ላ ደገፈር አኔ አማ ግልጽ ይላክ ስትንኪጂው namni keenya garuu asirratti amma sallu nabi sallallahu alaihi wasallam kajau kun hundi imaana ndom ini inshallah anni beeka warras gubba abalu abalu sinje maqadon jolle dirdatana eenyu ka islamate eenyu ko farsho dhuga bulu jolle islafe masatana eenyu ka farsho dhudu as gubba eenyu kanati subhanallah jiw anni beeka atinamtus anni beeka sani ya imaanan qaban si galee miti biyaansi kan jaarti nama jechuun nama akkamiin beektaa nama miine nama kabaju dubartii isa heerumteef kabajaa qabu si galee baree balaa jaan qabdani haya jaartii fuudheef kabajaa qabu si galee ilma namaatiif uumama rabbiitiif kabajaa qabu moonno ilmi namaa akkas miti akka rabbiin itti jiraadhaa jee dubartii takkas bira bochisaa dubartii takkasii galee asitti deemtee tankasakkasaa ምናምን annama rabbiiti ni salaata yaasuኝ diqaqኝ amantiin qaba ምናምን ነብረት እንደለቋን አለማ ለምን ጫላላሚ ደንቀቡ akam agara takara bochiste meetu jalala na yaadee boye malee khaybosh hangaatu yedema bareedu dubartii bareeduudha waxaati daganaan tala xiqqishoodha intala diddama keessa jirtu boochisne akkamitti dhalummaatti yana dhagaama bareedina kiyya akkamittiin beekanchi nama meeqan boochise wallahi alle tabaala sawan akkana jilbiibachise way hangaatu tatta godha Oromoo diigale si sanu jaalaniin beekayattiin almataa qaqqabate yi gurtu mangisti iga wallahi wayye shillik jeetin cawaatee jaalalaan seenee jiru dhiirri sun miskiinaa beeta anchi an dhiirri gizee gochuna tola beetee hullayye wallahi dhiirri na jaalattee gizee akkasina bochumu oh my god san caalaa wanti na gammachiisu hin jiru addunyaa kanarra narraa kaasaa bu'aan kana ummata malaata yo wanti gote fakkeenyaaf amma andiitti boonyaan tuffadhe ana mala dhiiraatiin qaban isaan beeku dhiirri gizee bochuu bar akka imimmaan kana irraa haqean minaamin jedhanii minaamin jechuun tola bakka maa baabal
والله ديت جزء كانت تخوصة جت بقى كانت جت سنين فدا ملا ديت لا لبنا كانت داي برادي من جت نيو دبيسون فدا بلوكن كانوا فدا جرانيا سرت والله فدا يركوا استارام سيرك لا لا بقى سدبون فلو ماماتيا أنا كانت كالانتي النورم من جزء يرسي قدرة تنفيسو منغستي والله تفولو سيدي بسون كبا كغدغده دوغارا بسيدي بيسلو بوبه وي مجا كنا يساد ما شاء الله هيا غلط والله ريفو ما نمسلاله والله فولو تسيفين دي بسان جلان دبم نا خن يچو خيامه دي فما مو غرو كروس ها دغه فدو سيما أنا ما كملت فدا دي تجزء كسيكو ما دي بدفع كوستر جتنا بورو سنتينكا نخو بچاتو موالك مسابق أنا جرامي دبي قال لك مساتو بقى أقولني أنجيل هاي أنا أنجتشاتو ما ديرا بونتو فدا ديرا كوسترام فدا بقى ديرا كبر تو كان فدا ملان ديرا أنا ديرتي أنا وبچاتان دغه فدو اسمات كسي بونوسان اتنو كوني ننتقنا ان لالي ناجوسان اسفيديس مغا قبدي ان بايزوي ديرغزين جالدو ديرني جرتجام تو تايچو دالان راجات سنا جالديتين سيغليمتي نمن عندن دو فاجي خنا خاسيغليمتي بريدنا باف دچارفان سامبود جايله قبسيسي اكست قبيچو دا سيغلي تنبركك كارغي ማለት ነው ስቅስቅ ጊዜ እንጂ ደስ ይለኛል ነመን አውሊ መለን ጃለዷል هي مجال اللي قبده مجال اللي نقب هكذا بيكم والله جال اللي نقب تقول له هاي جال اللي لما جرى يون جال اللي فكو جال اللي نقب فاتي ما يقدروا جال اللي قباتي تورت فاتي ما يقدروا جال اللي قباتي አንጃለሌ ጋማታ ሸኒት ያለኝ የተባለ ፍቅረኛ ነበረኝ በቃ ከዛም በኋላ አላፈቀርኩም ያለለይ ሰዱጋቹ ካዱጋ ተተማመንቱ አው በቃ ሲገለ ሁሉም ነገር ነው ብዬ ማለት ነው ዋክየ ሁንደ ከኔ ዋን ሳሁን ደና ከኔ ሲገለ ወልጃለኒ አከዩቱ አዱኛን ትውቱን አጃብ ለቱት ሲገለ ምት ዱሩማል ከደው ከዛ በቃ ተለያየን ሰንቦ ደረገሩ ጃለ ለጊዜን ሲንጀው ዚስ ኖርማል ለምን ማማለን ጅራቱ ወልጃለና ምናምን አከሰት ይገሩት እዩ ደረጃ ሳንገኝ علي يغلط ما بيبي قلبي عيوني ما يدبروا ما لما دبروا ما اركب ابدا قمتك ان دبروا ما نقبا هنا ام لك مراتو انجلي قاتين قبان ابوتا ينقادو ويا خولي والله صدق ما قاتين قبوي والله دو يلا تمام نمني برو ناغر كارا لي انده وي ناغر كارا صدق ملكم ناغر كارا وليا كما بريتن كبكاتي اكو بقيتها ايه والله اكدت انت قامنا دورماتيه والله انا زاك مخيات يا ربي ايش مكرا سدتي غافك غيستيو كمتك انغغيسنيل فدان نبر نمن كرمت خان جرامي نو تكانا بنا كان مودي خيا غدت نبوين بيخوان اسماء ولين تبدان كيسين جيفان فدان شرامنا من بالتت قريتين ديم والله يا كيسين جيفدا كيسين جيفدا نمني كان خيانه تقوم في الارمي خيل لرا بدان جا نمتنديسو عجيب والله انغاتو شرام فدان سيغلي من ما كان كبير نغچون فدبنا Akami kabdi ang gato. As kabdi mo. As akana gidara sana ma fakenya. Akana as kabi. La yelli baka sigale merka takana as kabi. Wayya hangat wayya. Achi ganya to bit mo tega garabiti wallahi anti jafillen jenna garo anti jafillen man beeku garo zena jenna me. Wallahi na manatti me gato. Na manatti me. بيخاجان ورا بالكاب هلك خان هرك خان انا كان اسقبدي هرك خان غدار قبتي كيسين دي ترانا سامبودو كم قلت سامبودو بيب نجي امبولي بقى شي غزي سيميري خسغلتني مامن نجي امبولي شي بقى لما جالت
أنا من جالد ما لين تقولين أنا برامنا قباني نما نجالد نمني والجالس بر قلت نجرجرو Dungoon nama jaalatu malee dungoo afaanti sin dhungatu nama hunda dhugaa keeti. si dabbara si galeemi aannan immoo nama jaaladhu si galeemiti gisee wal dhungattanii lallaaffattan bakka nagaan buliyaa midhaan minjeetu maasirra si dhungatee si qajeelcha. Antanaafin jaalala fedhaa bar namni sin jaalalle suma gubbaan dhaabbata. Dhugaa keeti wallahi sirrii. Hangaruu garee akka jechuun dhage wallahi illee akka jechuun dhage. No, ana si manamni si jaalatu inuma si dhungatee laaffatee oti si miitaayii ta'ee jechuudha. Hiroo ifata bakka nagaan naa buli bakka midhaan minjeetuma si dhungatee si firaatee. Kasin jaalanne garuu rabshaa sirra dhaaba si galee miti siiniru. Antanaafin jaalala fedha gisee hunda naman jaaladhu wajjin enjoy godhe nama na jaalatu naaminu bakka namni si jaalatu waan ati diddee bakka sumaa wajjin dhiisee itti gammadu. Nama sin jaalanne garuu ati nan jaalatu. Jaalalli beektaa akka hangaatu. Jaalalli beektaa akka. Egaa wallahi namni sin jaalanne jechuudha. Ati nan jaalatu kanaaf akkana godhatta jaalateenya gammachuun qabdu. Sababa hedduu baay'isaa si galee namni si jaalatu garuu bakka si dhungatee minaamin gisee bakka islachuu si meeshii taatanii atu inni si hin jeen dinne kana. Bakka nagaan naa buliyaa minaamin si hin jeetu maasirratti akkas dhungatee si gaggeessa. Jaalala san bakka. Sa jaalala dhugaati dhugaa keeti. Ani tanaafin jaalala fedha fuulleeyyee. Wallahi goba si jaalalli beekte garuu bultii biree hedduu rabbisee akka nangaatu wallaatiin tu miskiina. Wallahi amiin. Wallahi bultii gaarii miskiina bakka nama kanatti waan ilaaluun qaba nama kanarraa beekta. Wallahi namni keenya waan biroo ilaalan garuu namni miskiina gaatu wallahi. Miskiina hedduu miskiina. An jaalalan fedha si jaalalatan fedhaan. Kuullee naatu fuudha. Nama karaaf deemaa nuti boodas kuullee hangaatu maal jechuu naa fuudha. Wallahi ti afkaarii kun ani bakka nama hedduu nama jaaladhaa naamin gisee jaalalti na qabde si galee miti oh my god nama kana leemtidha. Akka ortodoksii jaalatte? Akka nama kiristaanaa jaalatte? Badi akka itti jaalala beekan. Ayya waan takka si gaafadha. Anillee jaaladheen hin beeka. Garuu nama muslimaa ta'e nama kiristaanaa kamirra jaalala beeka. Kiristaana irra beeka? Wallahi kiristaana irra beeka. Kiristaana la? Oh my god. Anchi wallahi waan ati jette hunda si galee ishii si ja'a si kabajaa. Fikir malee si jaamu ijoolleen kiristaanaa jaalallee mana si qaanfatanii akkana si ol fuudhanii bakka yeroo si kannan bakka. Ammas demmoo ati yoo itti dubbatte akka nama mootiin itti dubbatte bakka takka ati jechuudha dubartiin dhiira keenya jechuudha amma afaqqarku jettee gisee gaafatte shinfatii minaamin ifqaaleessuu tanamaa rijaame dhiira kiristaanaa wallahi laziim. Ani si jaaladhe ati jetteeni sa'aadii damee afur si dawwala annama meeqan akkasitti taphadhe wallahi rabbi naaf haadhiisu afaqqarku giseen jeen. Wallahi rina keeti hojii si jaalatti ijoolleen kiristaanaa wallahi ijoolleen musliimaa garuu ati jaalladha sirriitti agarraa si dura fiiti dhugaa keetti hangaatu siin deeggaru maraattu ijoolleen teenya bar maraattuudha jaalan beekanii bar gowwaa. Wallahi laziim si abuyyee thank you ani ammoo odumu balaan beete buutee jechuudha kiristaana kana amantumatan abbaa kiyyeen xiqqoo sodaadha malee odoon hodhee numa neerumaan gaafa takka. Abbaan kee musliima neerumuu sitti hindiisu? Warra keenya akraariidha bar warra amantiiti bareeddu maal taate ganda guddaadha bar. Wallahi amma baalagummaa xiqqoo jettee ijoollummaadhaa hidhiisti jaanii callarraa jaan malee ruuhi na keessaa baasan ijoollummaatti jira jaaniiti. Ashi hangafaatu warra keetiif. Hangafa'ee. Tanaafee dhugaa tanaaf hangafee. Ijoollummaatti jira bakka. Abbaan kee waggaatti dhabee gana abbaan kee shabaa baree dardara gana. Isaan lachuutu shabaa bagiin ijoollummaatti jiraanii dhiistii minaan jaaniiti malee waan akkas akkasii san hin jaalatan. Najisni xaaramuu beekan isaan.
das hin jawu. وين قافتك وجولا كريستانا جال لنا أكل الله ما شاء الله وي وجولا كريستانا مجال عندي بيت الدبيت وقرب بك ما مدو خينيا غنوم Galgala kana si gabbaasanii bar wakii kana si oofanii si galee miti bakka si hojjaa isaanii si dhugatanii kabajaat akkasii kannanii amma si dawwalin jiru bar keenya kun obbadawni guyyaa jaalala gubba si gubbatti agaree jechuudha akkuma wabiiti silaama wabii suuraan wabii hojja keessan mucaa kiristaanaati hojja kee nabira salaataa baras dhufee akkana jaa وفي سيدي أكاسي سورة وجهانة كان هذا ولين بيخو والله قبري ده خالي قبري نخاف لازلت عيه قبرت تجاه هيا سلا خيرستانا تاتي أكنا نجالا مسجدنا قولتها ساعتي دم يفرنا دول لوكا خير وقالوا يدخل فتان قول إيش أنا دي ما فتان قولين جيستين بيخو بر هو هذا وبيمو عليه جديد يونا كميو لكن بق مثلا جيس بق ويا سفتي ولا جيس سندي بيتام ويا لا دافع يونا هيميو نما هيما برم دي كلام مسكينه ربي وانا روا جرا فرشو سردو دي وانا روا سجرا است جيس تو مثلا ويتا كنت كنت فتاي سغود والله ها جرا غغبو دفي غغبو والله لا خرا دوبا يونا هيميو مال سي مدن تاساتني مني تنتهت فيني منه si gisee wajjin dhuunee gabbaanee jechuudhaan wuddee jeen jechuudhaan wabii wuddeen beeku wabiin hin beeku akkasan hin beeku dhugaa rabbi naamani weerammee malkaarra maal ta'e bismillah hin beeku inni oromoo tabbaan godha kamaan ta'iddan hay wallaahi si ummanni kiristaanaa kun jaalala beekanii das nama jaalala ni beekan wallaahi nama garuu namni keenya beeyta amma akkanatti ta'u keenya kanallee irrina fudhatanii waa hedduu takka irrina fudhatanii nama keenya sammuun isaatu kulleeyyee uumamumaan gisee uumamanuu jechuudha irruudha. Ani amma faamilii kiyyarraa dassi waan na jedhu maal beektaa faamiliin kiyyaa fi faamiliin Oromoo Itoophiyaa keessa Harargee keessaas nu adda adda faamiliin tiyyaa. በጣም የተማረ ነው ባይዘው ያባክ የናማ በራቴ ቁማቴ የተማረ ሰዎች ነው ናምኒ ታካ እንዴ ያዋ አገመካ አንገ ሰዴት ምናምን በራቴ ይጅር የሮሰኔ ሃያ የተማረ ሰው ነው ፋሚሊ ከኛ ከሰለ ያመሰብ እንድኑ ፋሚሊን ከኛ ሲገሌ ወራ ጉዳት ወቢ ለማ ቢያخدንዳ እና ያቹራ ናምኒ ታካ ምርጋ ቀባ ዱኛ ከና ጉበት የገደላቴ ነማ ያቹራ waan azabaa fi jannata sitti man yoo jannata seenuu barbaadde akkana goote akkana jannata seentaa azaba yoo barbaadde khara daleedii azaba seentaa lameen keessaa si filata khayra si wayya malee giddiidhaan ati kootu maarree boksiidhaan akkas no si filata lubbuu sittin fidan خرا يرسي توصيف فلتا لما خرا نعطوهم فلديمتي سو أكيد راوية قرو يا ربي أجلتي شني كني تاتي ورا يبدان قولني ألو تكي يا لفيتي يا يبدان إنجال لو جدي بلونو سيقالي متي جول ما كان الركاز جدي دعاي ناقود أمالي أكا ورمون ساعد الدم يفرد أسر قبارا مالي تينا مقام الريخينا نو نجور وانا كسي namni hundi dantaa mataa fi jiraata addunyaa kana gubbaa akkasii amana warri keenya jallattu siif diriirtu siif dhuga akka irra si wayyaa siif beeka akka irra naa wayyaa eno garuu akka irra naa wayyaa sawaan beekaniif du'aa naa godhan malee sa'a 24 akkanatti sammuu wal goggoysuun hin jiru nu bira biyya fandai qomaati biyya fandai in jaaladhu ana sinar argi hawaashii gaggadeemu kana dassaayile Amerika biyya dai dagam tak waggaa lama inta kalam turte qabo njala mare da tolki tangatu tiya ulfadu khabajami riba na qabel gemi kan ke guya wati ko gize siya fe sida laga jeti in rampata masigale yo amma sida abshira no sitti na mabakara ko qabu wadu ayardi bisejira side bisejira abshir kulleti yashi ayardi
Thank you bareedu. Ayya. Ilma nama akhlaqa bareeda tidala akhlaqa bareeda maaleda isin midir kishood isin wanta ta mal beetan badite tan todo isa mal to beek farsho dhugu isi agarta male ilma nama akhlaqa gaari kanaaf jecha bareeda kijibaan no fiteenyo kijibaan sifit la namni waan fasite amurra saddeequ qabta awanta kana mangay ko namni waan farsho dhuge maalte mirgasaati rabbi haqa calju garuu bas anaa chawaan biroo godhuu hin dandeessu waxxaati dhagana ijoollummaatti jira namni hedduu gaafa waxxaatummaa keessa dabru waa hedduu keessa kuta anamma maraatuudha gaafa duraa gaafa umriintii 18 fi 19 fi 20 takkaa fi 24 fi kana maraattuun ture jaalala keessatti waa hunda keessatti maraattuun ture amman tasgabbaa'e amma sakan na jeetin taa'e ubrii gisee takka ubriiteeti namaa beekaa isin ummata badama namaa beekaa waa hunda kanatti ciffiniidhaan namatti hin deebina dhugaa kiyyan isin hin jaa bas hariifataa namaa beekaa namni waxxaatiin takka ni dogoggora boroo gisee deebi'e ammoo lubbuu baraa gisee deemu sakanna jechaa dhufa gatta'aa qabbanaawaa karaa laalachaa tasgabbaa deema umriin wasaanyiidha ijoolleedha namni keenya intala waggaa 25 takka waggaa 20 waggaa 18 ijoolleetti hin beeku ijoolleedha gana waxxaatiidha umrii owwitu keessa jirti amantaa akkasitti namni keenya bara hamaata intala mata torbaa bar ati nama guddaa jee murdii keessa qotaa bar intala waggaa 12 afaan ajjeesanii wadi ganaa dubra taate maal abbaa keetii goote itti iyyanii ilmoo biyyaa baasan osoo fedhiin heerumti ijoollee nama tokko 213tti osoo fedhiin osoo filannaa isiitii ala bakka yaadde ijoollee sammuu yaaduun keenya hangaatuun ijoollee dhagana